Naaf kachaa. Waaqa ati nagaa nu hojjetee nagaa nu kenniteef jiraadhu. Ee Waaqa ati ardaa, Waaqi abbaa, Qamee Bokkoo, Dibbee Dugoo, Agar Baannoo, Waaqi Oromoo cufaatti nu dhageey. Ka dalla naamaan achumaan nu hanqaadhu. Ka olii olii achumaan nu hanqaadhu. Walisoon nagaa. Gulisoon nagaa. Finciin nagaa. Shaallaan nagaa. Dambidoolloon nagaa. Arsiin nagaa. Maqiin nagaa. Jadduun nagaa. Mattuun nagaa. Iluu Abbaaboor nagaa. Gujiin nagaa. Nu cufti nagaa. Ee Waaqa ati nu dhageessi. Ardaan quufaa gabbinna horaa bulaa. Yaadannoo sammuu fi hojii keenya duukaa kaanee dhaabbanne jechuudha. Daqiiqaa tokko. Kutattuu xiiqoftuu ol jettu akka tulluu. Yaa dhiira gaafa rakkoo waan sabaa dubbattuu akkam jirta Haacee Qallayyoo Hundeessaa Gaanfuree guddattuu. Biyyootti nu maktee gaddatti nu naqxee akkam siif ta'eera bakki ati dhaqxe. Bakka dhaqxe sana achuma fageenyaa jirtuu nuun jedhi mee Haace si dhageenyaa. Otoo ati albeema hojjennaan CD kee eebbisuuf guyyaa gaarii eegna. Ati duutee awwaalamnaan siidaa kee eebbisuuf yoom herregnee beekna. Nutoo waltajjii guddaa sii dhaabnee galatoomi siin jechuuf guyyaa gaarii eegna. Suuraa kee maxxansinee nagaan boqodhu jechuuf yoom herregnee beekna. Mee maaltu maal ta'e takkaadhuma ol jettee nutti hin dubbattu? Qallayyoo Hundeessaa Gaanfuree Guddattuu. Warra gara jabinaan uummata ati jaallatturraa jiidhaatti si mure. Gaafas eenyufaa argite eenyufaatu ture? Afaan kee dubbatu? Wajjin teessee haasooftee wajjin nyaattee dhugdee kan beektu keessaati? Moo kan iti hin beekne fuula keessummaa fi fuula bineensaati? Dhoksaa si dhaqattee dhoksaatti si dhootee eenyu fa'i Haacee koo ofiis si goote? Aarsaa godhamuun kee silaa kee kan dhabu maal balleessite immoo siin jedhan waan sitti himan qabu. Kan ati hojjette kan itti dubbatte kan biyyi dhagaye dubbii keessa kan kan durii kan ammaa dubbii hundatti aarsaa si taatu kabiree nama. Mee nutti mi Haacee Haacee qixxee kuma maal ture ree jechi kee ni gaafa galgalaa ni gaafa dhuma. Qarqara du'aarraa gaafa nagaa dhaamte maal maal faa dubbatte ya eenyuu koo jette eenyuun maqaa waamte guddattuu koo jettee laata kan deessee si guddifte guddattuu haadha qalbii moo qaamtuu waakkattee haati ijoollee fi haadha milkii ofii. Yommuu hafuurri kee yaatee dhumuuf geesse Oromoof Oromiyaaf kaa'uu maalii keesse. Iddoo dhokataa sana wallaansoo du'aatiin gaafa ciiftee aaddu fedhii kee dhaamteettaa maal akka barbaaddu? Moo hidhii ciniinnattee seenaas yayyaadattee akkuma kee durii duratti dhaadatte? Akkan hin yaadiinitti bakkan hin yaadiinitti duubaan natti dhuftu yakkaa maaliin qaba maaliif na dhabde? Gudeelcha gabrummaan baachuu dide malee, buddeena gadhummaan nyaachuu dide malee, gowwoomsaaf fakkeessaan kulkulfadhe malee, dhibee Oromoo koofin dhukkubsadhe malee, uummataaf saba koof ta'uu malee hiiroo maalan yakke dhiiroo? Hojjedhees jiraadhees anoo hin baane dharraa, maaliif na ajjeeftu jiruuf mana koorraa? Ijoolleen guddisaa xiqqoolleen turtanii, maaf yeroo kanatti du'a naaf murtanii? Egaa erga gootanii, egaa erga ta'ee, maaf lafatti badaree akka burqaa yaa'ee? Dhiiga koo dhugaa kaa yoo isiniif sifaa'e. Maaf lafatti bada, maafan biyyoof laadha, lafee fi foon koo kukkutadhaa nyaadha. Akkuma kaleessaati anarras hin sobu. Dhiiga tolaa miti dhiigni koon ni cobu. Badee afaa silaa, gatii dhabaa silaa. Bakka dhiigni koo cobetti seenaatu biqila. Hadhaba kanatti inattu dhugaan koo. Dhaloonni lakkaa'ee naaf baasa gumaa koo. Biyyoon na leellisa, awwaalli na jaja. Oromoo lammii koo du'uun naaf kabaja. An sodaadhee hin beeku kallattii hundattuu. Qallayyoo Hundeessaa gaaffirii guddattuu. Jettee dhaadattee laata akkuma kee durii? Moo maal maal faa jette, maal dhaammatte tarii? Biyyootti nu maktee, gaddatti nu naqxee, akkam siif ta'eeraa bakkee ati dhaqxe? Gootonni Oromoo akka Taaddee Birruuf akka Elemoo Qilxuu akkamiin si simatan gaafa ati dhaqxu? Ahimed Taqii faa waliin, Guutamaa Awaas waliin, Magarsaa Barii waliin takka naannoftanii maal siin jedhe Baaroon, maal siin jedhe Maammoon, maal faa haasoftan? Xinnaaf guddaan hundi, dhiiraaf dhalaan hundi warri achi jiru kaayyoon wareegamneef maalirra gahe jedhanii si gaafataniiru. Eebbisa Addunyaa wajjin sagalee kiiloleen biyya weerartanii maal faa sirbitan Haacee, maal faa geerartan? Artistoota Oromoo Usmaayyoo Muusaa waliin, Maaramee Harqaa waliin, Jaarsoo Waaqoo waliin, Musxafaa Rawwee waliin, Yooseef Gammachuu waliin, Daadhii Galaan waliin teessoo dhiyaaf barii jireenya ayyaanaa hoo kan barbaannee dhabne achi jiraa tarii. Maal siin jedhan Haacee gurguddoon Oromoo goonni Abbaa Hoomaa faa, Hajii Samsuddin Guuteef Jaatanii Alii faa, Bariisoo Dukkaalee fi Xahaa Sayid Hasan faa? Maal siin jedhan maaloo kanin maqaa hin dhoofne xinnaaf guddaan firaa. Waa'ee Nadhii Gammadaa hoo waan dhageesse jiraa? Waa'ee Dabbassaa Guyyoo hoo waan dhageesse jiraa? Haacee mallattoo tokkummaa, Haacee fakkeenya gootummaa, Haacee siidaa Oromummaa. Ati immoo dabaree kee mee maalitti jirtu jettee na gaafattaa? Akka nutti jirru hin dhageenyee laata? Galgala gaafa sanaa lubbuun kee erga bahee hin dhageenyee Haace waan Oromoon ta'e? Oromiyaan biyyi kee ofii dhama dhugaa kaaniif aannan baatee har'as dhiiga boossi qe'ee gaddaa taatee. Erga ati deemte Haace naasuu du'a keetiin akka hin taane ta'ee xinnaaf guddaan Oromoo daandii irratti ba'e. Gaddaan waxalamee Haacee koo otuu jedhuu Haacee dhiigaaf lafee meeqatu wareegamee akka manaa baheen daandii gubbaatti hafe. Kan qaamni madaa'e, kan miilli irraa cite, kan harki irraa cite. Baay'ee jira Haacee kan sammuun fuudhamee gadda keen maraate. Erga ati deemte Haacee. Hooggantoonniif aayyonni keenya kallattii mararraa si awwaaluuf iyyuu yoom argatan carraa? Wayyoo Haacee! otuu jedhanii, otuu quuqamanii Qiliinxoof Qaallittiitti hidhaan guuraman. Kan manni murtiillee ilaalee yakka hin qabdan jedhee bilisa isaan baasu, lakki hin ta'u jedhanii boroon naanna'anii hidhaatti dachaasu. Erga ati deemte Haacee! Mucaa waggaa 17 kan duubatti hidhamee harki kaatenaa qabu. Kottaa laalaa! jedhanii addabaabayii irratti uummata sassaabu, otuu uummanni ilaaluu rasaasaan dhahanii viidiyoo waraabu. Kanaanuu hin dhaabatu, as irrattuu hin deebi'u. Ilma isaanii du'e maaf boossu jedhanii immoo haadhaaf abbaa reebu. Erga ati duute Haacee! Kan shakkamaa jedhamee shakkiidhaan qabame meeqatu achi buuteef bakki isaa dhabame. Mana hidhaa baasanii halkan nama ajjeesuun faashinii addaa taatee reeffa isaanii nama meeqa waraabessi nyaate. Erga deemtee kan hin tilmaamamne, kan hin dubbatamne, jireenya wal darbaa kan miila akka arfaa isa durii caalaattuu dhugaa dhabne bakka. Dirqama jireenyaaf waan hunda dandeenye kunoo erga si dhabnee waggaa tokko. Nyaatee tokkummaa mancaasu, warra abdii Oromoo lafatti harcaasu. Warra waadaa kee nyaatee gandummaa lallabu, warra callaa dhiisee abaqiif gaggabu. Fooniin nu biraa dhibdus har'as goota keenyati, booris goota keenya. Warra jiruuf malee siif immoo maal boonya? Eeyyee, warra jiruuf boonya. Warra loon facaasee balfa loonii tiksu. Warra faayidaa har'aaf mana boorii jigsu. Warra dirree bal'aa taakkuudhaan safaru. Warra fira jibbee alagaa mararu. Warra akkasii boonya. Uuu jennee iyyaa siif immoo maal boonya? Ati seenaa hojjetteetta kan darbee jiraatu dhaloota boodaafi. Lakki siif hin boonyu, hin boo'an gootaafi. Haacee koo, goota koo, goota gootaaf mataa. Badee nafu dhugaan kee dhaloonni ni argata. Lubbuun kee haa boqottu qabbana jannata. Allayyaa mokorii daangaan nyamarga'u, daangaan nyamarga'u. Kanatti fufee sagantaa keenya jajjabeessuurraa seenaa gabaabaa artistoota Oromoo waliin dhageenya. Obboleessa keenya Tolii Bashaadaa. Tolee, baga guyyaa yaadannoo artistii keenya kabajamaaf jaallatamaa Hacaaluu Hundeessaan isin ga'e. Duraan dursee haasaa keessaa xiqqoon isiniif godha. Ergasii seenaa gootota keenya darbanii, artistoota wareegamanii Oromiyaa keessatti nuuf jecha wareegaman xinnoo isheen isiniif hima. Sirni moofaa darbanii qaqqaaliiwwan keenya hedduu fixanii. TPLF fi PP kun artistoota keenya hedduu fixanii. Oromiyaa keessa artistii 17 ol dhabne. Garuu nuun kan beeknu dhaloonni irraa artistoota lama sadiidha. Dhugaan jirtu garuu hedduudha. Harargee keessatti kan wareegaman baay'eedha. Wareegamtoonni kaleessaa immoo eenyummaa keenya irraa nu barsiisan. Isa isaan kaleessa wareegamantu har'a akka ittiin dubbannu nu godhe. Dookter Haayileen Fidaafa sababii isaan wareegamaniif afaan keenya babal'isuuf jechadha. Artistoonni kaleessa wareegamanii aartii keenya guddisuuf jechadha. Fakkeenyaaf tokkorraa yoon isinii jalqabe, Eebbisaa Addunyaa, Usmaayyoo Muusaa, Maaramii Harqaa, Jireenyaa Ayyaanaa, Yoosef Gammachuu, Dhaadhii Galaan, Hacaaluu Hundeessaa, Musxafaa Rawwee, Cawwaaqaa Yaaddessaa, Boonsisoo Caalaa, Hordofaa Bareentoo, Jaalala Eenyummaa, Kuulanii Booruu, Sabboontuu Bareentoo, Ayyaantuu Bareentoo. Jireenyaa Ayyaanaa hanga Hacaaluu Hundeessaatti sirni kun artistoota qaroo ija uummataa ta'an 17 ol dhabamsiise Oromoo jala. Hangana qofa jechuu kiyya miti, naaf hubadhaa. Jireenyaa Ayyaanaa, artistiif qabsaa'aa sabaa bara 1992 kan qaban humna nageenya mootummaan achi buuteen isaa dhaban. Booda hanga har'aa maatiin isaa du'e jedhee boo'ee hirmii hin baafanne. Jireenyaa Ayyaanaan hin du'eef jiraansaa hin beekamu. Boonsisoo Caalaa, qabsaa'aa, weellisaa baandii Caffee Gadaa qaama nageenyaa mootummaan bara 1992 Harargeetti wareegame. Hordofaa Bareentoo, qabsaa'aa, weellisaa baandii Caffee Gadaa qaama nageenyaa mootummaan bara 1992 Harargeetti wareegame. Jaalala Eenyummaa, qabsaa'aa, ogeessaa diraamaa baandii Caffee Gadaa qaama nageenyaa mootummaan bara 1992 Harargeetti wareegame. Yoosef Gammachuu, qabsaa'aaf weellisaa cimaa hidhaaf dararaa hedduu booda magaalaa Sabbataatti wareegame. Ayyaantuu Bareentoo, qabsooftuu weellistuu baandii Caffee Gadaa qaama nageenyaa mootummaan bara 1992 Harargeetti wareegamte. Maaramee Harqaa, qabsooftuu weellistuu cimtuu humna nageenya mootummaan ajjeefamte. Simee Yuusuf, qabsaa'aa, weellisaaf ogeessa meeshaa muuziqaa baandii Caffee Gadaa bara 1997 qaama nageenya mootummaan Harargeetti wareegame. Kuulanii Booruu, qabsooftuu weellistuu baandii Caffee Gadaa bara 1997 qaama nageenya mootummaan qabamtee wareegamte. Eebbisaa Addunyaa, Hagayya 30, 1996 Finfinnee bakka Shiroo Meedaa jedhamutti hiriyyaa isaa Xanaabaa Wayyeessaa jedhamu waliin humnoota nageenyaa mootummaa mana jireenyaa isaa keessatti ajjeesan. Eebbisaa Addunyaa erga ajjeesanii booda humnooti nageenyaa mootummaa kun namoota daandiirra jiru erga dhorkanii booda reeffa isaa konkolaataa Land Rover jedhamu kan lakkoofsi gabatee isaa kan mootummaa ta'een fudhatanii deemanii hospitaala Minilik kutaa reeffaa keessatti reeffa artistii Eebbisaaf hiriyyaasaa Xanaabaa Wayyeessaa akka argan namoonni ijaan argan ni dubbatu. Sabboontuu Bareentoo, qabsooftuu weellistuu baandii Caffee Gadaa qaama nageenya mootummaan bara 1997 Baaleetti wareegamte. Usmaayyoo Muusaa, qabsaa'aa weellisaa cimaa mana hidhaa keessatti waggoota 8f erga gidiraa hedduu argee booda bara 2006 magaalaa Cirootti boqote. Cawwaaqaa Yaaddessaa, qabsaa'aa weellisaa cimaa kan ta'e Sadaasa 6, 2018 Finfinnee keessatti poolisiin du'aa isaa arge daandiirraa jechuun obboleessa isaatti bilbilanii reeffa isaa kennanii fi akkamiin akka du'e wanti ifa ta'e hin jiru. Saadii Galaan, qabsaa'aa weellisaa fi barreessaa kitaaba Firii kan ta'e Eebba Hoteela irratti dhukaasa itti dhukaafameen Guraandhala 12, 2019 ajjeefame. Qaamni isaa ajjeese seeraan ifatti uummataaf hin ibsan. Hacaaluu Hundeessaa, qabsaa'aa, weellisaa fi falmaa mirga namoomaa dhaloota qubee kan ta'e Waxabajjii 29, 2020 godina addaa bakka Galaan Kondominiyeem jedhamutti halkan keessa qaama sirna nafxanyaa leellisuun ajjeefamus mootummaan qaama ajjeechaa Hacaaluu irratti raawwate qorachuurra qabsaa'otaaf jaarmiyaalee Oromoo irratti maqaa balleessii oofus uummanni eenyuun akka ajjeefame addatti beekuu baatus namoota sirna nafxanyaa leellisaniin ta'uu uummanni Oromoo biyya keessaaf alaa maanguddoo hanga daa'immaniitti hubateera. Galatoomaa. Tole, namatti tola. Namni waan keessa isaa jiru waanuma keessa isaa jiruun himata. Inni danda'u dandeettii walaloon inni qabu walaloon ibsata. Hundumtuu waan keessa isaa jiruun gadda isaa ibsata jechuudha. የግጥሜ ርዕስ ያንን ጀግና ላነሳሳ እንጂ ላውራ ስለ ዝናው፣ ወኔ የታጠቀው ሃጫሉ ነው ጀግናው። ነዋ ልበ ብርቱ ደፋርም ጠንካራ፣ ፍርሃትን ብቻ ነው እሱ የሚፈራ። አፌን ሞልቼ ነው ስለሱ ሳወራ። ሃጫሉ ተገኝቶ በቃሉ ነዋ ልበ ሙሉ፣ አንገቱን ለካራ የሚል ለሀገሩ። Sabboontuu Oromoo koo Galaanee tiyyaa፣ አንዷ ነሽ መለያ። Rakkinaaf gadadoo ብሎ ማለን jira jirra አሁን አለ ሆነና tokkummaa። ያያቀን ጎዶሎ ያያቀን ጨለማ፣ አንደኛ ያልነውን ሀጬን ከኛ ቀማ። ሀጬ ዛሬ ባናገኝክ በአካለ ስጋ፣ መች ደልቶት ሊቀመጥ አንተንስ የወጋ? ታስከፍለዋለች የእውነት ዋጋ። አውቃለሁ ሃጫሉ ዛሬም ከኛ ጋር ነች። ሌሎች ሞቷል ቢሉ በልባችን ጸርተ ደምቀሃል በምሩ። ሃጫሉ ይወድቃሉ ይኸው ያን ያንተን የጠሉ፣ ወላ ገራ ነዋ የጋላናም ቃሉ። ሀጭዬ አንተንማ ጥዬ አልችልም ዝም ብዬ፣ እኔም እጓዛለሁ አንተን ተከትዬ። ካየኋቸው ሁሉ አንተነ ጀግናዬ፣ እና ጀግና አይሞትም ተሸንፎ ወድቆ። ዛሬም ሀጬ አለ ኦሮሞን ጠብቆ። ዛሬም ሀጬ አለ ኦሮሞን ጠብቆ። አመሰግናለሁ። The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is Bluetooth device is connected successfully. The Bluetooth device is connected successfully. Battery is low. Please recharge in time. Nagaan gootee ulfaatu. Ulfaatu. Namas jiru kana hunda nagaa kennite ulfaatu. Ulfaatu waaqa. Ee waaqati. Waaqati ilma eebbisi. Intala eebbisi. Ka fuudhu eebbisi. Ka heerumtu eebbisi. Jaarsa eebbisi. Jaartii eebbisi. Nama hunda eebbisi. Bobbaasa eebbisi. Tiksee eebbisi. Ilmoo gaadee eebbisi. Hunda eebbisi. Oromoo eebbisi. Gujii eebbisi. Nama cufa eebbisi. Dhadhaa ta'e amala dhagaan ta'ina. Eebbifamaa. Horaa bulaa deebanaa. Gadaan gadaa quufa gabbinaa.